الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa, baga Rabbi ayyaana Iidal Fixrii, ayyaana kabajamaa, guyyaa kabajamaa kanaan baga Rabbi isin ga'ee. Iida barakaa, iida kheyrii, iida nagayaa Rabbi nuu haa taasisu. Obboleeyyan Islaamaa, iiddi Islaamaa ayyaana eega fardii Ramadaanaa fixanne Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka guyyaa kana keessa isa guddifnu, akka isa galatoonfannu, ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Akka Rabbi galatoonfannu, akka Rabbii keenya guddifnu, guyyaan kun guyyaa iidaa fardii soomanaa booda Rabbi nuu taasise. Ayyaanni Islaamaa hundisaa fardii booda dhufa. Iidul Adhaan hajjii booda dhufti, Iidul Fitri soomana booda dhufti. Obboleeyyan Islaamaa, soomana baatii takka guutuu soomanne, guyyaa 30 soomanne kana, masgiinni xiqqarraa kaasee ilaa guddaa salaata, salawaata, zikrii, Qur'aana, tahajjuda, taraawiiha, dachiin tuni kanaan iftee, ifaan tirikaa hanga ibsuu ol ifaa zikrii kanaatu guyyaa 30 kana ibsaa ture. Obboleeyyan Islaamaa, haga ta'ellee ta'u masgiida deemuu baranne, Qur'aana bannee dubbisuu baranne, sadaqaa kennuu baranne, timira firii lama adda qooddanne, bishaan adda qooddanne. Ibaadaa qofa osoo hin ta'in hawaasummaa baranne, wal gargaaruu, walii obsuu, waan qaban walii qooduu. Haga achi ga'utti ibaadan nuti barana irra baane ibaadaa qofa osoo hin ta'in hawaasummaa, akka itti rakkataa gargaarru, akka itti beelawaa gargaarru, akka nama daaree itti uwwifnu, xiqqoo qabnu akka itti adda qooddannu nu barsiise. Waan soomana keessa baranne kana, leenjii baatii takka ta namni tokko baajatatti hin baasin, silaa baajatatti baafna jedhanii duniyaa guutuun hin dandeenye, guyyaa 30 leenjii fudhanne. Salaata irratti, Qur'aana irratti, zikri irratti, jam'aa salaatu irratti, sadaqaa kennu irratti leenjii fuune. Leenjiin fuune tun Ramadaana har'a guyyaa hiinu kana wajji ba'uu hin qabdu. Leenjii amat tokkooti. Amat tokkoo fuula keenya dura jiru, waan Ramadaana keessa jaarre odoon diigne, ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا, namittii waan dalayde diigduun ta'ina. Ahdii Rabbi irbuu soomana keessa saffirra dhaabbannee irbuu seenne san amata guutuu keessatti itti fayyadachuu danda'uu qabna. Waan dalayne harka keenya deebinee balleessuu hin qabnu. Guyyaa ayyaana har'aa kana, guyyaa ayyaana gammachuu ibaadaa makatte, amma ibaadaa godhaa jirra. Yeroo asirraa baanellee gammachuu jira. Gammachuun sun ta ibaadaa makatte, ta waan soomana keessa hojjannee walin faalleessine ta'uu qabdi jechuudha. Kanaafuu hawaasa keenya, guyyaa har'aa kana sababaa godhachuun namoota ijoollee abbaa dhabde, ta bara dheengaddaa yoo amata 2 dura abbaan harka qabee magaalaa geessee huccuu biteef, har'a immoo abbaa san uf biraa dhabde, sababaa sanii manni isaanii itti dukkanaawe, warra san gargaaruu qabna. Iiddii walii wajji akka taatu, namoota rakkoo qabu, habeela qabu, guyyaa har'aa kana keessatti fixrii baafnurraa eegalee gargaaruutu nurra jira. Kanaafuu obboleeyyan Islaamaa, ayyaana bareedaa kana waan Ramadaana keessa hojjenne san odoon diine qabannee itti fufuu qabna. Wajji jireenyi xabiyaa Dire Dhawaati, wal kabajuun xabiyaa magaalaa tanaati. Irra deebi'ellee isinii himuun barbaachisu, haala bareedaa qabattan san. Itti fufuu barbaachisa. Namoonni tokkummaa jirtu tana hurii tana uruu barbaadu, gommaa kana hafuura irraa baasuu barbaadu, karaa adda addaatiin adaba isaa godhee ummata wajji deemuu qaba. Ummata wajjiin deemuu qaba. Namoonni islaamummaa nagayaa, islaamummaa wajji jireenya ta uf bira dabartee namoota amantii biroo ayyaana isaanii bishaan obaaftu, namoonni tokko tokko ka itti gaafatamni itti hin dhagayamne yoo kaayoo biroo qaban amantii islaamaa tuttuqan, social media irratti namoonni muraasni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti alaammatan, guyyaa irraa kanarraa kaasee harka isaanii deebisuu qaban. Harka cubbuu, harka zaalimaa, arraba cubbuu, arraba zaalimaa, odoo arrabni isaanii sun nagaya qabu islaamummaa dhaabuu qabantu. Nama nagayaan taa'u, nama nagayaan misooma jiru, nama nagayaan guddina jiru, tuutti muraasni social media banattee achirra wal gurmeessitee jibbanna islaamaa barsiisuun biyyaafillee rakko. Qaamni dhimmi ilaalchisu tuuta san seera jala oolchee adabbii barbaachisu akkatti kennu waltajjii Dire Dhawaa tanarraa gaafanna. Tokkummaa ummataa eeguuf wanni nuti hin godhin hin jiru. Layni nuti hin bu'in hin jiru. Gaarri nuti hin bahin hin jiru. Akkasuma wajjiin ammoo namoonni duubaa nu waraanu abbaa fedheefilleen hayyamnuu beek. Arra afaan nagayaa haasoyna. Biyya seeraa jira. Biyyi biyya seeraati. Biyyi seeraan bulti. Qaamni dhimmi ilaalchisu tuuta san tuuta beekamtuu waan taateef seeraaf dhiheessuun dirqama qaama nagaya biyya tanaa fedhuuti. Kanaafuu nuti har'as borus karaa nagayaa eeggannee deemna. Namni tokko dutee jechallee dutuun hin barbaachisu. Namni tokko wareereefillee wareeruun hin barbaachisu. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك. Mooraalillee qabuu beeki namni nabirraa haasa'uu tuutti gariin. Amanuu dhabuun dantaasaati. Amanuu dhabuun dantaasaati. Arrabsuu fi tuttuquun ammoo mirga ittiin qabuu beeki. Kanaafuu bakka rakkoon jirtu Rabbi rakkoo irraa haa dhaamsu. Bakka lolli jiru Rabbi lola irraa haa dhaabu. Biyya tana Rabbi nagaya nuu haa godhu. Warra yeroo nuti ayyaana nagayaan kabajnu kana rakkoo keessa jiru Rabbi rakkoo keessa haa baasu. Warra yeroo kana rasaasni irra jiru yoo jedhan duniyaa guutuu Rabbi irraa haa dhaabu. Biyya Gazzaa san irrallee Rabbi rasaasa haa dhaabu. Rasaasa Rabbi irraa haa dhaabu. Wallorraayis Rabbi rasaasa haa dhaabu. Bakka miidhamte hunda Rabbi nagaya buusee hamtuu guyyaa har'aa kana iida baranaa tana 1445 tanarratti rakkoo fi beelaa fi lolli biyya tanaa guyyaa kanatti daangaa haa ta'u. Guyyaa kana Rabbi daangaatti haa godhu. Magaalaa Dirree Dhawaa rizqii Rabbi isinitti haa deebisu. Aamin jettan moo lamiin jettan? Rabbi rizqii biyya tanatti haa deebisu. Biyya tana biyya rizqii Rabbi haa godhu. Tokko tokkoon nama biyya tana jiru har'a raaree tana keessa teessu. Tokko tokkoo keessan abbaa hujii Rabbi isin haa taasisu. Rabbi rizqii isin biratti haa galchu. Barakaa biyya tanatti haa deebisu. Nagaya kana Rabbi nurratti haa tiisu. Nagaya Rabbi nurratti haa tiisu. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. Itti aansuudhaan bakka bu'aa ulamaa'ota Dirree Dhawaa kan tahan afaan Somaaleetiin Sheekh Muhammad.